bagenega nuftani me jijirama oromi arratiste u biye Ethiopia arati ufajiru akamiti laltan gamachu guddada lala dura durso sinille baga asgetani baga america duftani amalle adunya gutu akada kafdan rabbin kadada OBN sadarka kana gawu baye nagamachi OBN ani sababa gafa dabata radio fi televisioni oromia jedamu yaada buura alle anatukase koranna wa baye ke sadabaret dabanni kun ijarame gafa durasa mormi gudda ture asgawu kana fi baye tokko natti daga baye gamadan jijiramni amma baye gudda jijiramni kun immo kadufe jijirama motuma ke satrawatami jijirama hawaasa keessatti raawwatame qabsoo bifa lamaatti adeemsifamaa jira qabsoon tokkoffaan gubbarraa ka gadi adeemsifamu addawaayii keessatti tiim lammaa ka jennee waamnu dooktar Abiy Ahmed obbo Lammaa Magarsaa Warqina Gabayyoo tifi qabsaayonni adda addaa EPRDF keessatti matarraa gadi jalqabanii qulqulleessuu revolution from the above jedhamee ka waamamu adeemsisu jalaammoo qeerroon oromiyaadha guutu oromia hanga tanga dambali qabsoo ummata barattummaa fi rakkina dararaa san keessa baasuudhaaf aarsaa daa'imman kutaa shanii daa'imman kutaa torba kafalan daa'imman yuunivarsitii hundi odoonaafin kafalaniin as ga'e qabsoo bifa lamaattu jijjiirama kana guddaa kana fide oromoon jijjiirama kana ka inni dhale ka inni dhalche ta'uu beekee jijjiirama kana wajjiin dhaabachuutu isarra jira mamii tokko malee shakkii tokko malee jijjiirama kana wajjiin Abiy Ahmedii fi Lammaa Magarsaa deeggaruudhaan namoota akka Abiyyii fi akka Lammaadhaa kumaatamaan ijaaruudhaan nama lama qofa of dura qabanii deemuun qofaa miti nama akkanaa kumaatamaan sadarkaa sadarkaadhaan ijaaramee dabraadhaan dabareedhaan akka mishigii ka itti aanu kun qabsoodha waraan qabsoo nagaayaati jechuu siyaasaa jechuun waraana dhiiga malee dhufu jechuudha soo kana waan ta'eef hojii guddaatu hojjetamaa jira hojii kanattis nan boona nan gammadas baay'ee gammachuu guddaa miira guddaadhaan natti dhagahama. Mee hawaasni diyaasporaa isin faana taatanii asitti qophii guddaan qopheeffameera simannaan taasifameera turtii gidduu kanaa inni miira akkamii uumeera hawaasa diyaasporaa isin keessatti. Baay'ee ho'aadha. Baay'ee ho'aadha bakka hundatti diisitti waan ta'e illeetti waan ta'e asimmoo amaminaa poolisitti wanti ta'aa jiru waan guddaadha. Namni duraan wal gaarrifatee walitti dhufuu hin dandeenye wal bira dhaabachuu hin dandeenye walitti baqee walitti garagal dhuguma wanni godhamaa jiru waan guddaa wanna guddaatu raawwatamaa jira jaalalli dhalataa jira wal kabajuun dhalataa jira mootummaan OPDO'n duraan jibbamaa turtu OPDO'n Itoophiyaa fudhattee jirti abbaan fedhe jaalatee jibbeessa fudhatte kun jijjiirama. Jijjiirama kanatti amanuu qabna tiimiin haara'uun bayaa jira kun jijjiirama guddaa jijjiirama tokkoffaan kan eegas immoo jijjiiramni itti aanu hawaasa keessatti jijjiirama guddaa fiduudhaan diinagdee fi biyyatti tiraansfoormu godhuun kanaaf as keessatti daayaasporaan duraan waa eegaa ture maal eenyutu nu hoogganaa karaa eenyuun jala yaanaa amma nama argatee jira abbaa argatee jira. Karaa itti deemullee argatee jira jedheetti namaan. Egaan obbo Junaldiin Saadoo yaada bal'aa nuuf qoddaniif maqaa OBN fi uummata Oromoo maraan sin galateeffannaa ulfaadhaan siniin jedha. Anillee galatooma ulfaadhaa.